Bismillahirrahmanirrahim. Salatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kitaabni sadaffaan qixxiinsa waan biraatiif biqiltuu dhufe mul'atuma duraan jiru garuu gaafan kitaaba jalqabaa barreessu irratti illee kitaaba sadaffaa kana yaadaan namni garuu kallattiinis alkallattiinis hin tuune tuqeetiin ture. Kitaaba bilisummaa sammuu yoo agartanii jirtan teebilii tokko jiru warreen teekinooloojii adda addaa waan adda addaa harkajeen jiraamte hedduu jiraatan san keessa maqaan islaamaa ni jira jiru kana keessa immoo ni jira waan qabu qabaachitee kitaaba sadeetu sun sammura dalaga bilisummaa sammuu sammura dalaga qajeeltuun namoomaa onneerra dalaga kun immoo lubbuurra dalaga hafuuraaf imaamantii islaamaa sadeetu furmaata jechuudha. Iccitiin waan kana laaffateef waggaa tokko keessatti ji'a jaha keessatti kitaaba lama Itoophiyaa keessatti namni barreessee eebbisee hin beeku rafumaan nagaa gaarii maqaan biraatiin. Waan kitaaba jalqaba irratti seensa jalqaba yeroo jalqabu alhamdulillahi kun gargaarsa rabbii jeetiin eegalee kitaabni lammaffaan dhufee lammaffas gaafa eegalu alhamdulillahi rabbumaan na gargaaree jeetiin eegalee sadaffaan dhufee kanarratti alhamdulillahi rabbii na gargaaree jeetiin dhufe jechuudha dhufa inshaallah. Kanaaf الله أكبر لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد فجر ربنا كواتمانين أغريجت الله أكبر الله أكبر jalqabarratti qarooma islaamaatti yeroo seennu yeroo siin qabnu haaskuul gaafa jiru yeroo barannu the father of chemistry alkim the father of history yeroo dubbisu the father of biology Grigor Mendel mo'eddu ni jira mathematics physics hunda abbaan waan biraati Proton G.G. Thomson James Chadwick hedduu jarri maqaa isaanii fuudhaan hedduu Louis Pasteur kama motora makina James Watt James Gutenberg John Dalton xayyaara buufise Wright brother Wilbur Wright Oliver Wright ofii makuma islaamaa tokko keessaa dhabe Isaac Newton kan tokko gore gula ajin ni kai tani slegana Isaac kun islaamat hono yesi sammuu edaayeen swamrat ajaa'iba namni islaamaa itafa injiru sawbo jeeni achirana see wanti kuni bodare dajari kasi maqaa obesun jalaate malee wanti keenyuma qaroomina jechuu hiikaa asirraa ka'a. Hiikaan qaroomina akkaataa sadarkaa addunyaan jiruunis dishiinarii seeraatiin jiru dishiinaruma hiikaa afaanii hunda jiruun qaroomina jechuun hiikaan isaa guddinaa fi dagaagina guutuu hawaasa tokkoo roga maraan jechuudha. Roga maraan yeroo jennu roga tokko gara maateriyaalitii dhaquuna gara jireenya addunyaa adeemsa jireenya addunyaa roga biraa immoo ispirichuwaalitii hafuura jechuudha. Qarooma jechuun hawaasni tokko hawaasa qarooma maali jechuudhaaf ulaagaa lama guutuu qaba jechuudha. Adeemsa jireenya addunyaatiinis guutuu ta'uu qaba. Adeemsa amantii hafuuraatiinis guutuu ta'uu qaba. Kana lamaan akka qabu amantii islaamaa qofa jechuudha addunyaarraa. Alhamdulillah ta'ala. Kana yeroo jechuun gama adeemsa justifikeeshinii qorattoota addunyaarraayis qora saayinsii barate. Islaamaa osoo hin ta'in Wala Islaamaa ta'ee irraa ragaa adda addaa suuradeetiin jira. Quraan Islaamaa irraa suuradeetiin jira. Roga adeemsi jireenyaa hundaa yeroo jennu hawaasummaan ta'uu danda'a, siyaasaan ta'uu danda'a, teekinooloojiin ta'uu danda'a, aadaan ta'uu danda'a, diinagdeen ta'uu danda'a, teekinooloojii adda addaatiin seeraan ta'uu danda'a, mooraaliidhaan ta'uu danda'a, ilaalchaan ta'uu danda'a, jechaan ta'uu danda'a, bulchaan ta'uu danda'a, hanqina kan qabne guutuu Lammaffaan adeemsa amantiitiin guutuu amantii guutuu jechuudha. Kana qorannoo amantii keessaa kan argatte akkuma reefu Sheekh Muhammad asirraa jedhee fi kajarraatti mucaan Hafizaa Quraanaan banes dubbatee ture. Waa lama qarooma jechuun
Tokkoffaa hafuuraan guutuu spirituality jedhanii amantii jechuun amantii guutuu hanqina hin qabne jechuudha. Lammaffaan adeemsa jireenyaa guutuu jechuudha. Complete way of life jedhanii. Tokko immoo complete religion jedhanii. Wannummaan amantiin addunyaarraa complete religion and complete way of life qabdu walirratti islaama qofa ta'uu isaa ragaa quraana keessaa arganna jechuudha. Tokkoffaa complete religion taa'ee quraana keessatti rabbiin اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. أكست آيات دينك أمنتما الدنيا رجل خمكان أمنتي سني ربي سمر رب إيه إسلام جامع إسلام قف الدنيا. أمنتين فردوتوني أمنتي خنا مكان ساني أكل جامنجي الدنيا أمنتي جرن هندا كيسا مكان مبيئ مسلم قف يجون. الحمد لله رب العالمين. دين بوتو تيجي. أرسم بوتين جراجين كنا هجي. كتابنمان أمنتي أكمليو أمنتي ترى بوتين جراجو قرآن إسلام قف يجون. الحمد لله رب العالمين. لما فان complete way of life adeemsa guutuu jireenyaa jedhanii adeemsa jireenyaa guutuus quraanuma keessa qabeemsu jira maa farratnaa fil kitaabi min shay asirras kadaa jiru kana jechuudha lamaan kana yeroo walitti dabalte qarooma guutuu argata qaroomni guutuun ka islaamaa ta'uu argata quraanarraa waa'ee islaamummaa fi qarooma teekinooloojiinis haa ta'u dur yeroo tokko tokko biitkoin faa ijoollee yeroo magattu akkaataa itti fatwaa sheekotii tokko barsiisuun gaafattuu fi amantiin islaamaa teekinooloojiin gama dinagdeetiin jiru gama onlaayin intarneetiin jiru amantiin islaamaa amantii boodatti hartu osoo hin ta'in ammayyummaa jechuu fi qaroomummaa jechuun baalaansi gurguramu.